Haa kan fayyaa keessanii jirtu nagaa kodha waaqaa fi galata jechuudha. Gaaffii na gaafatan amma isiniif deebisuu dhufeen jira jechuudha. Komantii jalatti nama baay'ee na gaafachaa ture jechuudha. Silkii keenya yoo xalfame akkamitti beekuu dandeenya jettanii warri na gaafatan jechuudha. Amma isiniif deebisuu dhufeen jira jechuudha. Yoo xalfamtanii jiraatan akkamitti akka beekuu dandeessan yoo xalfamtanii jiraatanillee akkamitti akka keessaa bahuu dandeessan namni isin xalafee jiru san keessaa akkamitti akka bahuu dandeessan isinitti agarsiisa jechuudha. Karuma kanaan barumsa isiniif akka ta'uuf silkii namallee guutumaa guutuutti akkamitti akka xalafuu dandeessan karuma kanaan isinitti agarsiisa jechuudha. Barumsa kana viidiyoo kana wanta gaarii qofa itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Maaliif akka barumsatti kan inni isinitti agarsiisaa jiru kana jechuudha. Wanta gaariitti fayyadamuu qabdan jechuudha. Maaliif hayyama namaa malee silkii namaa xalafuu hin qabdan jechuudha. Ana wanta isinitti agarsiisaa jiruuf jechuudha. Yeroo ammaa kana teknooloojii wanta baay'atee jiruuf jechuudha. Akka tasaa namni yoo bilbila keessan xalafee yoo jiraate jechuudha. Akkamitti akka ofirraa beekuu dandeessan kanuma isinitti agarsiisuu barbaadeeti jechuudha. Karuma kanaan illee akkamitti akka xalafamuu danda'u isinitti agarsiisa jedheeti jechuudha. Karaa barumsaatiin darbuun dura warra yaadanii gama chaanaala kanaa dhuftan baga nagaan dhuftan akkasumas chaanaala kana irratti barumsa adda addaa irratti maxxansaa jira. Yoo chaanaala kana jaalattan galtanii subscribe gootanii barumsa adda addaa irraa barachuu dandeessanii yoo akkasumas viidiyoon kun isinitti tole like gochuu hin dagatina akkasumas warri maatii koo taatan like gochuu hin dagatina jechuudha viidiyoo kana jechuudha. Laakiin keessan na fayyada jechuudha. Yeroo biraa barumsa gaarii akkan qabadhee isinii dhufu na taasisa waan ta'eef jechuudha. Karuma kanaan warri TikTokin ilaalaa jirtan viidiyoo guutuu isaadha. YouTube channel jalatti gadhiisaa jala galtanii ittiin ilaaluu dandeessan jechuudha. Karuma kanaan karaa barumsaatti dabarra jechuudha. Silkii kan ittiin bilbilu keessa galle jechuudha. Yeroo keessa galle jechuudha. Amma bilbilli kiyya xalafamee jira moo xalafamee hin jiru jechuu beekuudhaaf jechuudha. Amma urjii masalaal jaha tokko masalaal goonee bilbille jechuudha. Akkatti naaf fide jechuudha. Amma akkuma argaa jirtan jechuudha. Call forwarding naan jechaa jira jechuudha. Xalafamee hin jiru jechuudha. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Voice not forwarding data not forwarding hunduma isaadhaa xalafamee hin jiru jechuudha. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Isinitti mul'ata jedhee abdii qaba jechuudha. Akkuma argaa jirtan hunduma isaa not jechaa jira jechuudha. Amma xalafeen isinitti agarsiisa jechuudha. Amma xalafuudhaaf bilbila namaa san xalafuudhaaf jechuudha. Kan tokkoffaa kan dogongoruu hin qabne jechuudha. Bilbila namicha xalafuu barbaaddan san irratti jechuudha. Kan isin akkanatti galchuu qabdan jechuudha. Bilbila namicha xalafuu barbaaddan san silkii isaadhaa san irratti akkatti galchitan jechuudha. Egaa akkatti galchitan booda lakkoofsa keessan itti galchitan jechuudha. Lakkoofsa keessan egaa itti galchitan booda lakkoofsa keessan egaa akkatti itti galchitan booda mansalaalee tuqxan jechuudha. Mansalaalee tuqxanii irratti bilbiltan jechuudha. Bakka akkatti itti galchitan jechuudha. Akkuma argaa jirtan yeroo akkatti itti galchitan guutumaa guututti bilbilli namicha sanii to'annoo keenya jala oolee jira jechuudha. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Successful naan jedhee jira jechuudha. Iddoo kanarratti akkuma argaa jirtan jechuudha. Success naan jedhee jira jechuudha. Maali guutumatti bilbila isaa amma xalafee hin jira jechuudha. Bilbila namicha sanii jechuudha. Kanuma kanaan isinillee karaa kanaan bilbila namaa xalafuu dandeessan. Guutumaa guututti isaa miseejii isarratti argamu waa hundumayyuu bilbila yeroo isarratti bilbilame isin birallee akkasumatti waamaa jechuudha. Jalaa kaaftanii dhageeffachuu dandeessan. Eenyu wajji akka haasa'u jechuudha. Karaa kanaan bilbila namaa xalafuu dandeessanii jechuudha. Garuu viidiyoo kana wanta gaariitti qofa fayyadamuu dandeessan jechuudha. Cubbuu namatti hin hojjetina jechuudha. Barumsumaaf kan isinitti agarsiisaa jiru jechuudha. Amma eega akkatti xalafne booda xalafamnee jirra moo xalafamnee hin jirru firaa beekuudhaaf isinitti agarsiisee jira jechuudha. Amma kan xalafamnee jiru san amma reefu isinitti agarsiisee jira. Huma tokko not forwarding naan jechaa jira jechuudha. Akka xalafamee hin jirre natti agarsiisaa jiru jechuudha reefu. Amma mee isinitti agarsiisa bilbila kamiin akkan xalafamee jiru jechuudha. Xalafamnee jirra moo xalafamnee hin jirru kan beekuu qabdaniin kanaan jechuudha. Irratti bilbilee ilaalame. Bilbila reefutti galchee isinitti mul'ata jedhee abdii qaba. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Bilbila kanaan to'annoo kiyya jala oolee jira jechuudha. Amma akkuma argaa jirtan kun bilbila koodha jechuudha. Amma bilbila kanaan to'annoo koo jala oolee jira jechuudha. Yeroo ammaa namni isarratti bilbilu anis bilbila kanaan silkiin koo ni waama jechuudha. Karaa kanaan jalaa kaasee dhageeffachuu danda'a jechuudha. Reefu not forwarding naan jechaa ture. Amma garuu akkatti naaf fidee jira jechuudha. Karuma kanaan bilbila namaadhaa yoo keessanillee xalafamee jiraate akkatti isinii fide jechuudha. Yoo xalafamee hin jiraate immoo reefu kaniin diimaatti isiniin mare hundi isaadhaa not
jedhee jechuudha. Not forwarding, not for data, not forwarding hunda jedhee akkasitti isinitti agarsiisa jechuudha. Yoo xalafamee jiraate bilbilli keessan akkatti isiniif fida jechuudha. Akka isiniif galu jedhee suuta isinitti agarsiisa jechuudha. Kanumayyuu keessaa bahuudhaaf jechuudha. Amma bilbilli keessan xalafame yoo jiraate keessaa bahuudhaaf jechuudha. Masaraalee yeroo lama tuqxanii duwwaa lama tuqxan jechuudha. Amma akkanatti eega tuqne booda irratti bilbilee jechuudha. Amma kan xalafamee jiru san keessaa bahuudhaaf yookaan namicha nuti xalafne san irraa dhaabuudhaaf yookaan xalaffii keenya jala akka baasu yoo barbaanne akkatti irratti galchina jechuudha. Bilbila namicha san irratti yoo bilbilli keenya namni keenya nu jalaa xalafee jiraate immoo bilbila keenya irratti kana akkatti galchina jechuudha. Yoo nuti bilbila namicha sanii xalafnee jiraanne akkuma jalqaba irratti lakkoofsa keenyaa fi koodii kanaan bilbila isaa xalafnetti ammallee koodii kanuma itti galchitanii bilbila to'annoo keessan jalaa baasuu dandeessanii jechuudha. Amma irratti bilbila jechuudha. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Amma jalaa ba'een jira jechuudha. Bilbila to'annoo nama jala galcheessan keessaa ba'een jira jechuudha. Call forwarding all airs successful jedhee jira jechuudha. Kun amma bakka ofirraa hiike yoo namni na xalafee jiraatellee karaa kanaan jalaa ba'uu hin danda'a jechuudha. Yoo nama sanillee xalafee jiraate immoo karaa kanaan namicha sanirraa hiikuu hin danda'a jechuudha. Karuma kanaan itti fayyadamuu dandeessan jechuudha. Amma deebi'een isinitti agarsiisa jechuudha. Xalaffiin kun narraa hiikamee jira moo narraa hiikamee hin jiru beekuudhaaf reefa argitan lakkoofsa naaf fidee jira. Amma waan naaf fidu walumaa ilaala jechuudha. Akkuma argaa jirtan jechuudha. Amma xalaffii kiyya jala eenyumayyuu bilbila kana xalafee hin jiru jechuudha. Akkuma argaa jirtan akkatti naaf fide jechuudha. Xalafamee hin jiru jechuudha. Karuma kanaan isinillee bilbila keessan yoo namni isin xalafee jiraate to'annoo isaa jala yoo isin oolchee jiraate karaa kanaan ofirraa beekuu dandeessan. Yoo immoo akkatti osoo isiniif hin fidne bilbila isiniif fide jechuudha. Bilbila saniin to'annoo jala oolee waan jiruuf koodii nama isinitti agarsiisaniin keessaa bahuu dandeessan jechuudha. Karuma kanaan barumsi har'a qabadee isiniif dhufe kana fakkaata jechuudha. Galatoomaa yoo viidiyoon isinitti tole laayik gochuu hin dagatinaa. Ciao, bye bye.